Eebuudhaan baga guyyaa ayyaana iddaa alfixiriitiin yookiin guyyaa gammachuu ummata muslimaa maraan isin gahe isiniin jechaa gamanumaan hayyee maal qabda? Diraamaan godaanisa godaansaa dhimma baqannaa irratti kan qophaa'e yoo ta'u waggaa afur dura raadiyoon Uraludaa irratti dhiyaachaa ture. Kutaa 60 ol qabaa taatota 50 oliitu irratti hirmaate. Isaan keessaa muraasa isiniif dhiyeessina. Osoonif isaan jiranii ibsa kana hunda maaliif kannitanaan jechuun keetiifi daawwattoota keenyaallee ni mala. Anis kanaan dura diraamaa kanarratti hirmaachaa waan hin tureefiin hanqana jechuu barbaade. Sababaan isaan dhiyeessineefis osoo diraamaan godaannisa godaansaa ilaa irraa dhiyaachaa ture mee maal jechuu malan guyyaa iidaa kanarraa gaafii jettu gaafanna. Sagantaa tana irraa barattan itti bashannantan jennee yaanna sirriitti daawwadhaa isiniin jenna dhageeffattoonni keenya gamanumaan. Mee jalqaba warra alaarraa eegalla. Warri alaa kun hedduudhaa maraammartoo joosii achi buutee faatu jira. Hoteela qarshii nyaata takkaa'u hamba bullee barbaada yoo dhaqan akkam jechuu danda'an? Inshaallah gaafii tanarraa itti fufna. Nuura nuuraan faayee waan dabawaan rabbi namaa faayee. Qarshii lafanii jira. Waan dhabnee waan rabbi nuuqa. Awwaas nuuraati agabu akkana itti nuun agabsiniiti. Mee achi buute. Baga iidaan isin gahee yeroo jaanoo? Kan jinniitis kan isiitis hundinuu baga ittiin isin gahee. Jinnina isa galte yoo? Ala moo mana moo isa galte jinni? Ala mana lafa. Sawaajjira lafaa gaafadhoo. Ati bargaa eega jinniin si fuute as jinni jinni malee waa'ee hin si dhiiftee jirta. Ati gaa nurra bashingaa gaafa barnoota kan gaaddisu jennaan kaara dhiiftee galtee ma nurra bashingaa. Silaa akka keenyaa kana wallaalummaa keessa guuttattee boonu qabda malee maati nurra bashinate ma. Akka jiru wallaalummaan boonaa dhageeqa. Mee pirezidaantiin warra alaa ta'u maal jechuu danda'e? Inni kun kan yaatanii garaa keessatti guuttatan akkasumas waan isin raafiif isaarratti kan itti guuttatan isiniif haa ta'u. Ameen. Hayyee daawwattoonni keenya dhukkuba har'aa kanarraayis takkaawu dhukkuba ammaan tanaa kan biyya girgireessu jiru kanarraayis. Gaafiin gaafadhaa itti na dhageeffadhaa. Tole maraammartoo dhukkuba ammaan tanaa kanarraa maaskii ni fayyadamtani? Isin warri alaa kun. Hatti wayyaa daandira taa'ee walli zayyan. Isin ni kun ajaa'iba qabda warri manaa kun. Miskii arfatanii maaskii haguuggataniiti nu gaafatan nuti maaskii afaan haguuggannu dhiisi waan qaamatti haguuggannu akka arganneen beeknu. Sawaan qaamatti haguuggannu tamaali yoo waan gara nyaannee guuttannu hin qabnu. Eeboo sanuutu akka hin argamu. Isin wayyaadha. Oo isaanii wayyaadha. Tole taraa takka rabbi isinitti hin godhiin akka carraa yoo koronaan dhufe isin keessaa nam tokko qabe haala kamiin kunuunsa mataa keessanii guutanii dhukkuba kana jalaa dandamachuu dandeessan. Keenya dibdee rabbummaa naannu dhinsu afaanumaan rabbi yaamee kirii waan liqimsu. Akka nafraatti jenna qaam jiru kan itti jiru. Hayyee amma jiddumaan. Daawwattoonni keenya gara alaarraa karaa manaa dabarree jirra. Tolee amma gara Ajmaa Masaafii dabarra. Haaji waa'ee koronaarraa hubannoo ni qabdanii? A'uudhu billaahi mina sheexaan irra jiin boo waan haasawichuun beektooti waan gaarii haasawee guyyaan ayyaana guddaa ayyaama guddaa waan keeri keeri dhiibsee tanaa soo taate. A'uudhu billaah hubannoo taatee ammoo hubannee jirra hubaas irraa finnee jirra ammoo waan akka nuti naaseen guyyaa idaatiin hubannoo teettullee. Hubannoo tiyattullee hubannee hubarraa finnee jirra. Ammoo silaa eegaa tiyatteef dubbintunillee waa gaarii miti. Haa jennu immoo silaa laal warri baaminna kun warshaa kiyya calanqoo qabu sanna jiraa gubuu baatanii. Silaa warri baaminna kun warshaa kiyya kan calanqoo qabu san gubuu baatanii. Bargaa inni rabbiitiin keenya koronaa kanallee taatummaan tolchaa. Tolee araarso maqaa kee dhugaatiin jechuun diraamaa icciitii jireenyaa irratti hirmaattee jirta. Mee achi keessatti barkallee taateem yoo dogongoruu baadhe. Hayyee meetti nuuf uffe. Barkallee wanni inni nyaatu foonii biikillee chiir siqichi ebba mirqaanni horii haali gaati mirqaan igaa. Hayyee barkallee guyyaa meeqa mirqaan ta'e? Laalaan mirqaana guyyaa sadiin taa'ee halkaniif guyyaa waliin mirqaan eeqamee jechuudha. Maaliif qaaxiraa bulte? Laal waan inni qaaxiraa buleef aduu shirgaa. Dachi shirgii adda baasuuf yoo aduu shirgii anuma jennee ta'a shirgeetu adda baasuudhaaf. Adda baastee duwwa? Maaliin adda baasa? Yeroo adda baasa jees walin laaqamti walin laayitannu jalaa.
ayye drama godani sagodan satif tikolle araso rakama barkalle je furanna khana drama kiti jirenya ratis bifakhana dabaraturay amma me obaleyan guyanis guyaidati iftahati akka drama osontei akka mata khisaniti amsayo qabatani inshallah dabar fadda assalamu alaikum ana kobli stokoti baget idani singenja garu rakota katamata khanya khisirtu isinis ni beiden yosh fere dumati makhinani badijan akuma jan sheine dumati jira sheikhan tayna adrasatu khisan bi khati umannis namne dadatis wan namnis ni rabi khisinin je goda takenya fama corona waye misgidara tiato waye khanara tiato dukumni tabamit yo dugadu banne sanifu akka goda isinin jami goda wan goda jami ni beiden sinu السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وبليين كينيا والريالاتيس والريماناتيس سوندينوچو خيرين عليس انجرتشو سيتو في خمانيس انتيستوندينو اكاور رالاتي دراما تاني دليونيرلي اما اكاور رماناتي بغيتيس نينجيس نينجچو بربادنا خانوم سينيدام وبليين كي دراما غودانيس غودانسا دومس غودانيس ني هندوم غودانيس ني سندومني اكو بيتا نملي ركونتينيا سنيو جورما فكاتي الرحمه تشادي مجرتيو سنيفو دراما غودانيس غودانسا دغي فدار ديبيا kuna mu delegati ko actli goda hojira le olcha sanifu video tile akajiram anille nin gafada gamat kanam tokoti gafin ka bamali fi jiramne jiramu gaba manne henya sbayi gargaru ka worri esafu gama hada diatan jichuda ammo godan sin henya len godan sin henya len kan dubin biya drama godan sin godan sawjin randurse assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ja baga ayane idal fitri hanani singen ya garuata uti drama gudanni sagudansa ogga afur indura sagale dan radio nuralu darati ofaturre drama sanammay rabbi ge inshallah fedi rabbi tin gar video ti sinigi jiru dab yalla dam sinuti kam nu warri drama gudanni sagudansa hindagaini fi hindagai fatini sanadura yo giratan drama gudanni sagudansa gamu website dadati youtube fi nuralu darach arkachu dandeisen drama kan akada geifatani warra baratanin isina fera obaleisa khenya barreisa drama gudanni sagudansa bo abdujawad ibrahim yohan artisti abdujawad ibrahim baye galaton fadda galaton minjani